Shamarran birallee ta'e guuranii hin qabdi moo hin qabdu jaanii gaafatuun seeraan ala. Maaliif ifumaa nama keessaa guuran? Obboleessa keessantu irraa guuraa yookaan ilma keessantu irraa Obboleessi guuraa. kiyya fudhate ana nan galchu, an haga dhawaayyuu nagarre. Muteen an dhaqu martuu qulla. Amma dubbiin ijoon kaasuun kaafte kana ufuma keessaa guuranii hin qabdu namaan jechuu maqaa nu balleessuu dhiisaa yookiin nu dhiisa sirrii jette walla. Sorry. Yaada Isin immoo nu kennaa nun dubbannu. qabne yaada kana. Yaada Yaa. kanaan illee ni deeggara. Yaadni yaada deeggaramu. Amma shamarran as jala jirtan warri dubrummaa qabdan illee nu kennaan dubbannu. Bakka. Dubbannu. Walla. Egaa akka mootummaa kana. Taa'atte illee guuruu feetanii. Wal qixxaa'uu qabdan. Anilleen tasmaammaa kana. Yoo carraan nage. Asuu barate hayyuudha wallahi. Gorsaasuu kana hojiirra oolchaa, ijoolleen dhiirallee waan argattan hin dubbatina, warri shamarranillee qabatanii hin taa'ina. Amma ani jara keenya Hundi haa wal qixxaatu. Doktar, ani gaafiin isinii qaba. Gaafadha. Wanni tuni halkanuma tokko malee waluma qixa, maaliif waan kana namni akkana barbaada? Jechuun amma gizee iPhone kun haarawa dhufee kaartoon irraa eeggatteetiin xalabaan bitattuu fi ka dalage yeroo bitattu tokkore kanuma. Miirri jiru bakka homa haarawa kaartoonan bitteetiin ofii keetii irraa bantu sanii fi ka dalage bitachuu jechuudha malee inni hojiirratti tokkoma, bakka hunduu ima bilbila, amma silkiin hunduu si galee akkasuma. Isa bichaallee miti asli, makiina aroogee wayitii bittu beeyta, yoo sosochootu yeroo baay'ee yoo ooftee jettu meeshaa si gaafata. Wama harka kee harka namni tokko qabate wayyo waan harka keetti dulloome malee ka namni biraa oofee lamoota aroogee bittu sunni waa caccabsa yeroo baay'ee. Yaa, ammallee maali beektaa, wanni ofii oo dura qulfii itti kettee konkolaataan oofaa turtee fi konkolaataa namni bira qulfii itti kaa'e bittee qulfii itti keetu tokko miti, mariin jabaachuun malaa maalidha. Bakka kama ofii leenjifatte wayya, amma ta bakka biraatitti leenjitee dhufte akkaataa isteeppiin wal dhabuun malaa Qulfiin wal dhabuun mala. Yaa, qulfillee wal dhabuun mala yoo bakka rakkoo. Wallahi. Baay'ee akkas jechuun baay'inaan harka dhibbarraa harka 99 akka hin qabnetti amananii sigalee hin qabdi jee hin amanu. Takkalleen dhugaan dubbadhaan haqarraa harrabanii Rabbiin. Tap godhamee 30,000 keessa. Takkaa sobeen beeku. Copy link illee godhaa jara keenya. Hin jaamata ati takkaa irraa hin fudhanne mee takkaa ati. Mee Oi, dhiirri asli takkaa seenaa ajaa'ibaa wayii sitti hima beektaa, nama wayi gubbatti nu beeknu. Hin fudhanneeti. Nama wayi gubbatti nu beeknu beektaa, micattee janajjanee hoteela fidate. Wallahi paantii bichaan fiigaa nu dhufe hoteelaa bahe. Hin qabdi, hin qabdedha. Dhiirri amma rifatu eegalee jira shamarri yoo waan akkasiitu qabaatte. Wallahi ajaa'ibatti fakkaata. Taasifaa kutteertu warri dhiiraa kunniin. A'uuzu billahi. Gubbaa darajaa gubbaa irra ture beektaa, inni lammaffaa irra nu jala jirra. Wallahi achi nu dhufe paantii. Hin qabdi, hin qabdi nu jira. Dhiirri waan kana akka isin akka qabdan dhiirri taasifaa kunnee jirra, warri dhiiraa hin qabdan jennee Dhugaa Rabbii. osumaa qabaatanii. Kun haasaa sirrii. Maal jechuun silaa inni intala durbummaa qabduuf jala kireeffate haaraamitti. Na isiin wanna wal mokkoranii adaa arge. Argee jennaan rifatee baaragee nu dhufe. Ahaa, ni qabdi jechuudha isiin. Ni qabde. Amanaa dhiirri bakka wannaatti ta'e akka ajaa'ibatti fakkaata. Yaa, jechuun bara ani himeetiin jira. Amma dhalaan sadii uumaa tan dubrummaa si jabeeffattee harkaa qabduu fi tan osoo hin heerumin dhabdee fi ta heerumtee dhabde. Si galee, amma dhalaan hundi dubrummaa isinii kan itti jechuus hin dandeenyu isinii galee. Hundinuu dubrummaa hin qabdu jechuus hin dandeenyu. Garuu dhalaan wal keessa jirti. Ani akka Nasraatti dhalaa osoo hin heerumin dubrummaa dhabde san akkam fuuneen jaa dhiirti. Adaamii akkatti dhaabdu. Maaliif akka dhalaan biraa dubrummaa isii bakka deemtutti hin kannine? Akkasitti Nasriyyee atilee dhaabbattee hafta kan inni si fuudha. Ofirratti Sun bitanii. akkasuma malee. No jechuun yoo osoo hin heerumin dubrummaa qabne maalirraa na fuudhaa, maal narra laallachuuf na fuudha? Maali maaliin hima seenaati? Seenaa warra keenyaallee balleesse. Adaama durbummaa qabaa jechuudha daree seena Nasriyyee. Hin qaba jechuudha, damaa hin qabu jechuudha. Dhaggeeffadhu, dhalaan osoo hin heerumin dubrummaa dhabde fafooyte. Akka. Anaas haa ta'u yoon osoo hin heerumin mana dhabe yaa fafaa yaanillee akkana hin fuune dirti. No, amma Anaaf yaadni haa ta'u miti, amma fakkeenya nuu fudhatin, you are qabda moo hin qabdu? Fafaafta jechuun ikkoo Ani yoo mataa akka sirraa goddaalii naasoo taate taree. Nasraallee yoo ta'e yoo osoo hin heerumin durummaa dhabde wanti ati Barumsa gisee barumsa yoo barsiisan ofirraa kaanii barsiisan ofirraa eegalee hin qabda moo akkanumaan teettee ani aktiivistiidha jettee miskiintota irratti murteessaa jirta? No, doktor, yaadni Barsiisaan Nasraadha. dhaggeeffadhu, asli mana barumsaatti barsiisaanii qubee abaacaadhaan baradhaa jee firra barreessaa jalqaba. Lakki. Yaa barsiisaan waa'ee ofii hin barsiisu, waa'ee barnoota barsiisa malee. Ani barnoota Doktor, barsiisaa maal jiru seeta waa'ee beekta, akka amma barumsaa. haasaa Nasraa irraa argetti Nasraan an heerumee jaarsuma kiyyaa dabarsee kennee Heerumeetiin dhanatti dhabee. Yaa akkaataa Akkas. Yaa jara keenya, yaadni Serious Nasraa ittiin boona kana. Akkas. Yaadni kee yaada bareeda, obboleettii teenya, wallahi galatoome. Maaliif Yaa intala ittiin dhalaa boona takka wallahi. taate yaada kana dhalaa Oromootii dabarsuudhaaf hedduu bareeda. Maaliif dhalaan heerumtee dhabde takka hireedha, quba qabaadha. Eegaanii fi namni tokko si faradee si halaalinni kaasi godhatee duurummaa sirraa fudhate san hireedha. Akkana. Ammoo hamtuun kan haa malee kannitu kana akka hin taanetti yoo si harkaa ba'e wanni kun hin deebi'u, jara keenya. Dhaggeeffadha. Waan hin deebine kana ka koflumaa fi dhungaatu naana fuudhamu kana ciniintanii dur namni soogidda faan nyaatu waan akkana akkanaa kana dur gaaf zamana dur manguddoo jala akka dhageenyutti soogiddi kun badanii beeytanii dhiira waan kana. Akkasitti qabattee achiin ga'uun humaa rakkoon qabu. Ammoo eegee heerumtee dhabdee edoon heerumii dhabiin humaa rakkoon qabu. Okay, ta dhiiraa hoo? Amma rakkoon guddoon shamara edoon taane Akkanan beeku. ta dhiiraa kanaa kan Sabuurtu bakka tana seenu rakkoon. kana. Safuutu tana. Sabrina Jamal. Dubbiin nu dhufte. Warra dhiiraa Amma kanaatu dubbii no qaba. Warra laala jira duraa keenya. deemu. Ka dhiiraa kuni qulfiillee hin qabu, hasxaallee hin qabu. Beeki, quba Sabrina qabaadhu. erga bareeddu. Sabrina erga. Ka dhiiraa kana hoo akkam goonaadha? Nuti hoo qabnee Dhiirri ni kan taa'uu ni dhiiraa dandeenya. gaafatamuu qabu, lakki dhiirri na tokkoffaa irratti dhiirri gatee gala malee fuudhee galu. Amma dubartii maaliifi yoo amma waa balleessite takki ilmoon garatti hafuun mala, diqaalaan mana balleessiti, zarii balleessiti. Dhiira yoo taate gatee gala malee homaanuun gale waan ta'eef qoratamuu hin qabu dhiirri. Kur dimokiraasiidha. Bakka kana warri dhiiraa isin wal gaafadha. An bakka dhalaa bu'eetiin dubbadhe, bakka dubartootaa du'ee abbaa qubee siif beeka, waa'ee deebisaa aslii kana siif beeka. Abbaan qubee, amma yaadni kiyya sii galee. Naa gale, akka ajaa'ibaa naa gale, dooktar. Achumaanuu guduunfaan si dhufuufadha. Guduunfaan si ergadha. Ilma ajaa'ibaatiin qabaanii si maashaallahi. Asumaanii hubata. Wanni jiru, dooktarii, dhalaani dhiirti fuutee galtii jette. Waan fuutee galtu tana hoo ati hoo tanuma halaali mi'ooytu xiqqoo amma fakkeenyaa fi Laa dhugaadha. Dubartiin fuutee sitti hin galti. Dubartiin qe'ee balleessiti. Fakkeenyaaf amma jaarsaaf jaartiin cheat yoo walirra goote haa jennu amma. Haa jennu. Amma isii cheat irratti godhusaa yoo itti hafe namichi sun diqaalaa guddachuu. Garuu inni immootu bareetti gannaqee gatee gala waan ta'eef wanni qe'ee balleessu hin jiru jechuu, wanni zarii Isa balleessu. bichaayyuu miti, doktor, maal seeta, dhiiraa fi shamarri walittuun dhufan. Maaliifi dhiirri amma yoo oma fedheyyuu ta'e, oma fedheyyuu yoo godhe, durrii yemmaan fedheyyuu ani durbummaa qaba yoo jedhe, jecha isaa santu dhugoomsamaafi malee akka shamaraa san shamara hin qaba yoo jette waa check gootee kaatee qabduuf qabaachuu dhabuu isii irraa fudhatta. Garuu dhiira wanni check gootu hin jiru. Hin qaba jennaan hin qaba. Shamara immoo hin qabaa sanitti hin amantu. Waa check gootu malee. Ka dhiiraaf shamaraa walitti hin dhufu. Yeroo marayyuu shamarri yoo qabaatte qabaachuu isii murtaa'aaf malee afaaniin hin qabaan hin murtaa'u. Dhiira yoo afaaniin dubbate hin qabaan, oo takkaan dalayne yoo jedhe hin murtaa'aaf. Sooddaa Shamaraan welcome murtaa'u. sooddaa. Tap tap Kadir godhaa meeqa jirta? Oromoo koo maal taatan isin? Yeroo takka illee ifumaan beektanii waan takka hin gootan. Kabajamoo Dr. Asli, Assalaamu alaikum.